umri rumti gahee wal buuchuun hin ta'u dura jarri lachuu yaadaan tokko ta'u akka bultiin jaraa bultii islaamaa ta'u lachuu amree diinii baadhachuuf qophaa'u lamuu wamaan ta'u tollaanii baawwallee alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli kun qawlii nabii keenya ayyuhal ajiyaan amri isaanii bakka keenya ayyuhal ajiyaan isaan lallafa keenya ayyuhal ajiyaan bifaan bilatiin qabeenya millatiin fedhiin keessin buteen diiniidhaan madaanii alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli bifaan bilatiin qabeenya millatiin fedhiin keessin buteen diiniidhaan madaanii alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli bifa laallaan biftiin bada guyyaa keessaa qabeenya yoo laale sinduma fiteensa namni diinii qabu yoomiyyuu dureessa dhagahi dargaggeetti yaatis dargaggeessa fasfar bizaata diine jedhanii rasuulli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli namni kabajaasiitiif jecha filatu xinneenya malee waa tokko hin dabalatu yookaan duniyaa qabii kan jedhee laallatu hiyyummaa malee waa tokko illee hin argatu jiruunsaa dhamaatu ganamaa galgalli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli ammas namni sanyiidhaaf jecha laallatu gadaantummaa malee waa tokko hin argatu laakiin namni diiniidhaaf jecha filatu jireenya gammachuu tayaan isaa guutuun qabaatus dhabaatuun jijjiiramu haalli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli yaa ijoollee durbaa kan bortaatu haadha manaa islaamaa ta'uuf qophaa'uudha haadha ilmaallee jibtu ta'uu danda'uudha biqila jalqaba namni tolchuu haadha yoo laalan qalbiidhaan baay'eedha daliilli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli yaa obboleetti islaamaa ijoollee dubaroota akka amriin diinii sirra jiru beeyta bultii mana islaamaa gadhaabuudhaaf deemta qoonni kee guddaadha taa'ee si eeggata akka ilmaan kee taatu ijoollee muumintoota madrasaa ta'uu kee hammam tokko beeyta kanaaf maal barattee qophoofte talaata ilmaan haala kamiin qopheessuudhaaf deemta dubartii isaa beeyta illi qophaa qabsaa'ee diinna saree seetaa qabsoo lola qofa immoo sitti fakkaata hubadhu akkaataa qooda kan kee kulli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli atis yaa obboleessaa kunoonaa dhagahi isiin amaanaadhaatiifachuuf qophaa'e ilmaan islaamaatiif abbaa gaarii ta'e haati fakkii lafaa abbaan akka samaayin arjoomnaa waa tole biqilli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli amri islaamaa beekuudha baay'ee daliil akka walii eeggachuudha baay'ee daliil wal gammachiisuu beekuudha baay'ee daliil nama waan dubbatu hojiirra oolfatuun waa taasifatu rabbannu ta'aalii alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuul bultii islaamaa gaarii yaa rabbi nu jaarii itti nu gargaarii nu ta'i wakiilii alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli bultii mana islaamaa diiniidhaan jaarama faabirkaa ilmaanii keessatti oomishama jagnatu dhalatee itti leenjifama durbatu dhalatee ta'a haadha namaa dubbiin akkasuma rabbii kee kajeelee alaa kitaabillahi sunnatur rasuuli bultiin diinii malee jaarameen fayyadu kan qabeenyaaf jecha wal fuudhan gammadu argatan gammachuu dhaba walitti haadu haqqii waliin beeku khayrii waliin yaadu yeroo magabaabdu kan jaraa jaalallee alaa kitaabillahi sunnatur rasuuli dubbiin karaa maqee diiniidhaan diriira keessatti mee of alaalu jarri dhiira silaa haala hammaata islaamummaa jijjiira nama bultii isaatiif gaariin taane jira diiniin eessa jira kana taanaan haalli alaa kitaabillahi sunnatur rasuuli utuu ergamaa rabbii taqiidhaan amanne hin jiru silas wanti isaan hin dubbanne waa'ee dubartii yoo hadiisa gaafanne jedhan jarramaana rabbii nutti kenne akka hin miidhamne jedhanii rasuulli alaa kitaabillahi sunnatur rasuuli mee rabbiin sodaadha yaa ayyuhalummaa amaanaan namaatu baay'ee jabeeffama kan rabbiin nu khalqee maaliif dagatama kanarratti namni najaaba eenyuma yaadadhaa qiyaamaa gaafattiis waali alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli kan dulloomu ka'u umriin sabanammaa kunoo gadin taa'u booda gaabbuuf taa'u as deemte galgalli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli gariin sodaate yoon fuudhee rakkate nam fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe gaafan mana akka baluutti jaarradhe tu hawwu kas jedhee susuntuure fuulli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli gariin sodaate yoon fuudhee rakkadhe nam fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe gaafan mana akka baluutti jaarradhe tu hawwu kas jedhee susuntuure fuulli alaa kitaabillahi wa sunnatur rasuuli maal jettamee dargaggeessa furmaan isaa maal khayrii guddaarii fedheessa furmaan isaa maal guutii waan baay'ee bayeessa furmaan isaa maal
oomisha ilmaanii gammachuun guddaanii qurratu waayuuni hikmaa rabbii ilaalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuul utuun fuudhineessa baha jettee deessa hayrii guddaa keessaa qooda dhabummaanii alaa kitaabillahi sunnatu rasuul keessatti jarrarra kitaaba qara'u nan arga irra caalaa kanuma yaadda'u maali nan bultii jaarradhaa akkam ta'u duniyaan taabamne harra isaa ba'u kanaaf biyyaa yaa'u kunoo irra caaleen alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli jarri moo barnoota zabanaa barate erga qaxarame waa mindaa argate akka baluuttan fuudha jedhee tilmaammate mindaan taa'u miti baatiyyuu hanqate tuuqa buurakkate taa kunoo laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli muumina sadiif rabbi taadii galee numatu yaqiina firraa dhabe malee gariin hin dagatee kaanis hin wallaale tokko nama karaa rabbii irratti lole baallamanuu galee hadiisarra laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli lammaffaan nama taabuu ganamaa galgala obbaasuudhaaf jecha garbichummaa jala sadaffaa muumintootan isaa wari jala wal fuudhanii bultii jaarratan halaalaan jedhee rabba laalaan anatu wakiilii alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli numa tomri islaamaa lafatti dhagate kanaaf aadaa yahudaa nutti taphate fuuti islaamaa hafee biyyuun dirakkate keessatti yeroo ammaa biin jajjabaate hundinuu baqate hafee ragaa inni alaa kitaabillahi sunnatu rasuul amri nabiyyiinumaa fi adeemee qajeel nama khayrii barbaaduu fi adeemee qajeel jireenya keenya tolchuu fi adeemee qajeel namni akki barbaadu akki arguun nabdu lamuu karaan baddu ija gaarii laalii alaa kitaabillahi sunnatu rasuul duniyaa dhaabbachuuf bultiidhaan jaarrachuu maaliif of dagachuun jijjiiramuu yaalii alaa kitaabillahi sunnatu rasuul ati sochiinni siin kan sii kennu rabbee xinnaatus guddatus hin taa'in taabi ta'aabaa kadhachuudha qalbeeffadhu dubbe harka maratanii eeggatan qaybii yoos gammaddii qalbiin bitaa mirga laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle of jalatti dhiifne sinte nagaraalle waa xinnoo jalqabne guddisuu wallaalle yoo callinne teenye harka namaa laalle diinii tunuun galle jechuudha moo maalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle of jalatti dhiifne sinte nagaraalle waa xinnoo jalqabne guddisuu wallaalle yoo callinne teenye harka namaa laalle diinii tunuun galle jechuudha moo maalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli arrabinnaaf jira masgida tangalaa zikrii qofan jedhaa ganamaa galgala jedhee taa'ee gariin rabbiin tawakkalaa kun halaakamuudha hin ta'u tawakkula ofii bista'aabaa rabbii kee kajeeli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli rabbiin keenya dhugaadha gooftaa quwwaa qabu waan kalla kee jiraachisuun isan dhibu sababaaf taabna malee waan dadhabu gargaarii razzaqaa nama waa taabu hojjataa kadhachuudha namni qabu haqlee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli ta'abuun dirqama islaamaa kun sunnaa rasuuli ibaadaan akkam taama kun sunnaa rasuuli yoos namaa barjoo maraamaan kun sunnaa rasuuli